أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمزا آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, akkamitti naaf jirtan? Fayyaanaa qabdanii? Cufa keessanuu Rabbiin yaadaa muraada keessan isiniif haa guutuu, haajaa teessan tafacaate walitti isiniif haa qabu. Isinii fi Muslima cufaatii fi ummata addunyaa cufarraahuu dhukkuba koroonaa kana Rabbiin nurraa haa kaasuu jechaati. Abshir, hin gaddin. Gorsiniin arraan tana lubbuu teessan dura tiyyaaf qabadhe maali? فكر واشكر. Yaadi, xinxali, eegasii Rabbii kee جل جلاله Rabbii galatoonfadhuu ja'a Allahan جل جلاله. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Isiniin kun yoo qananii Allahan جل جلاله isinirratti qananaawe lakkooytanii, isii tana lakkooytanii fixuu hin dandeessanii nun ja'a جل جلاله. Dhugumattuu amman tana teenyee yoo qananii tana lakkooyne fixuu hin dandeenyuun isiniin ja'a. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, fayyarraa jalqabiinsiin ja'a, nagayarraa. Bakka kaanittis Rabbiin keenya جل جلاله Rabbii وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة, isinirratti dhangalaasee jira, qananii isaa isinirratti guutee jira, isinii laatee jira. ظاهرة ta mul'attuu fi ta hin mul'annellee jee. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, waan ammaan tana agaruu dandeenyu ija, gurra, meelaale, waan kana ni agarra. Waan agaruu hin dandeenyeetu jira, obboleeyyan kiyya. Qilleensa ammaan tana eenyutuutu agara? Aayilii eenyutuutu agara? Aayiliin ta'e eessa jirtii jettee yoo nama gaafatte, ummatii saayintistiin, ulamaa'iin maal jedhanii? Asi ja'aa jee irra hedduun namaa. Garuu kunummaanuu isiniin ajaa'ibuu fi aayiliin as jirti jechuunii jedhan. Qananii meeqa Rabbiin جل جلاله Rabbii nurratti dhangalaasee, garuu irra hedduun ilmi namaa qananii saniif Rabbii isaa سبحانه وتعالى hin galatoonfatuun isiniin jaa. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, عندك عينان ولسانا وشفتان. Ati ammoo, obboleessa kiyya ka Islaamaa, obboleettii tiyya ta Islaamaa, ija lameen qabda, hidhii qabda, hidhii lamaan qabda, arraba qabdaa, harka lama qabda, miila lama qabdaa. Yoo ammaan tana akkaataa itti waliin jiru laalle, alhamdulillah, biitii teenyalleen nagaya, bakka ati jirtuunis nagaya irra hedduu keenya. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Allahan جل جلاله سورة الرحمن keessatti akkana ja'a. Mee qananii Rabbii tam kijibsiisanii nun jaa. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, waan nuti dhabnee fi irra hedduun keenya waywaataa waan nuti qabnu irratti, garuu Rabbii keenyaaf جل جلاله Rabbii galata hin galatoonfannuun isiniin ja'a. Allah keenya جل جلاله isa galatoonfachuu qabnaan isiniin ja'a. Yeroo gammachuutis, yeroo gaddaatis, yeroo fayyaa qabnus, yeroo nu dhukkubus, ammaan tana musiibaan tun dhufteillee galatoonfachuu qabnaan isiniin ja'a Allah keenya جل جلاله. Maaliif? Inni maqaan isaa tokko beeki, Alhakiimiin siin ja'a جل جلاله, ogeessa jechuu, waan takka bakka isiin maltu kakaayuu jechuu. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, yoo ammaan tana dhukkuba koroonaa kanaa, COVID 19 ka ja'aniin kana yoo laalte, mee laale, masgiida irraa nu ari'uun isaa san جل جلاله san namni salaatus qadraa masgiidaa akka beekuu fi namni salaannes qadraa masgiidaa akka beekuu fi tana beeynee jirraa. Yaa Rabbi, nurraa kaasii dhukkuba kana, achin nu deebisii jechuu. Warra kee waliin duraan ka hin booharre, ilmaan kee waliin haasawuu yeroo kan qabaanne, ammaan tana yeroo itti godhe teessee isaa wajji booharuu dandeessa. Qura'aana duraan hin qaraane qara'uu dandeessaa, kitaaba meeqa qara'uu dandeessaan isiniin jaa. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, waan arkatee namni amanfachuu qaba. Amma Rasuulli keenya laal, صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، كما في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في الأدب المفرد والترمذي في الجامع وابن ماجة في سننه والبيهقي في شعب الإيمان. أمانات أف حديث كان قرين علماء سندني إسا لا فرجعا قروا، وحسن إسناده علامة الألباني في السلسلة. رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث عبيد الله بن محسن الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما هيزت له الدنيا بحذافيرها جئين سنجا. والله المستعان. من أصبح منكم نمني إسنرا غنمت سيني آمنا نجيا حالتهن في سربه هوري إسا كيست غس إسا كيست معافا فيا قدما حالتهن في جسدي قام إسا كيست نكاتا قامني كيتس نجي إجتيت اللماني سنو نمدليد gurri keetiitis numa dhagaris nama biraa nam meeqaatu jiru obboleeyyan kiyya ka islaamaa dhukkubsata indahu ka isa biratti jiru quutu yoomi qallabni isaa guyyaa faka'annamaa hiizat lahu akka isa kanaaf walitti qabamteetii je addunyaa duniyaan bihazaafiirihaa mogolee isiitiin guutuu isiitiin akka isaaf walitti qabamtee. Nas'alullaha salaamata wal aafiya. Nuti arraan tana obboleeyyan kiyya ka islaamaa qallaba arraan tanaa odoo hin tahini ka amata meeqaati qabnaan isinin ja'a. Dhukkubni kun dhufee raashina namni meeqaa meeqa bitatee mana kaayyatee jira. Rabbiitu beeka ni nyaatamoo hin nyaatu. Qallaba guyyaa keetii yoo qabaatte, qaama kee keessatti nagaya yoo qabaatte, fayyaa yoo qabaatte, akka nama addunyaan tun mogolee isiitiin isaaf walii qabamteetii je. Namni addunyaa guutuu mogolee isiitiin arkate rabbii isaa galatoonfachuu hin qabu jalla jalaalu. Ee wallaahi ni qabaan isiniin ja'a. Garuu irra hedduun namaa waan dhabetti yaaddawoo malee waan ammaan tana isa bira jiru hin yaaddawoo. Addunyaan tun rakishaan isiniin ja'a obboleeyyan kiyya. Wanzur liman malaka addunyaa biajma'ihaa je'e bar hal raaha minhaa bighayri xiibi wal kafani. Addunyaa tana mee laalii je'e bar namni yeroo isii tana gadhiisee deeme abbaa fadhe haa ta'u tujjaara fadhe kafanuma mitir 3 fi shittoodhaan malee wahii gadhiisee obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Tanaafuu yaadi xiinxali eeganaa rabbii kee jalla jalaalu rabbii galatoonfadhuun siin jaa obboleessa kiyya ka islaamaa obboleettii tiyya ta islaamaa. Ati dura yaa hakiim Allah kee jalla jalaalu galatoonfadhuu ji'eetitiin lubbuu tiyyaaf dhaama jechuudha. Tanaafuu haalaan lumee aylii tana mee garaa kana wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Namni yoo lubbuma isaa tanaa ulaale bar Allahaaf jalla jalaalu akka inni rabbii ta'e jalla jalaalu rabbii ragaa bahaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Mee laali gaa obboleessoo nyaata kana bakka takkaan seena afaanuma kanaan seena dhugaatii fi nyaatni yeroo bahu ammoo bakka lamaani bahaa kanumaahuu gaqqabne alhamdulillaahi rabbil aalamiin jennee ni beeyna. Gaafa tokko garuu Abii Bakrin Siddiiq radiyallaahu anhu wa ardaa sagaraa seenee yeroo gabbahu alhamdulillaahi rabbil aalamiin je'ee qananii dagamtuu taate nam meeqaatu qananii tana dagatee je. Maaliif nama meeqa haakima ka jiru tuubboo itti godhanii ka keessaa baasanii jira akka anaa fi atitti yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya sagaraa dhaqee sanuu kafirraa baasuu hin dandeenyeen isiniin jedha. Tanaafuu jaalawwan kiyya ka islaamaa yaada eega yaaddee booda Allahaaf jalla jalaalu galata haa galchinuun isiniin ja'a. Galatni kunis ka arrabaati jira lal alhamdulillah ka ja'aniin ka qalbiiti jira obboleeyyan kiyya ka islaamaa gaqqabanii waan amma dabarsine kana cufaatu laalu obboleeyyan kiyya ka qaamaati jira waan Allahan jalla jalaalu godhi siin jee godhuun waan inni dhiisi siin jee dhiisuun sanuu galata guddaadhaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Tanaafuu yaadi xiinxali eegasii Allah kee jalla jalaalu galatoonfadhuun isiniin jaa. Khayrii keessa jirraan isiniin jaa bar baatiin isiitis baatii khayriitii ramadaanaaf akka qophooynu obboleeyyan kiyya ka islaamaa ammaan tana chaarjii akka gaariitti godhachuu qabnaan isiniin ja'a. Anis kaniin dubbadhe isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbiin nu haa godhu. Anaaf isinuu rabbiin addunyaa fi akhiratti rabbiin nu haa milkeessu. Dhukkuba kanaas rabbiin ni danda'a rahmata isaatiin rabbiin nurraa haa kaasu. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية ومن كل أسر يسرا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ونسألك عيش السعداء، ونسألك عيش السعداء، ونسألك عيش السعداء، ومنازل الشهداء، ومجاورة الأنبياء، والصبر على البلاء، والنصر على الأعداء. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والزنا والربا والزلازل والقحط والمهن والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.